Malam ama aku manja deh. Gana makan aku ya aku. Sampai ini. Jari rapi. Hirap jari sambutannya nil. Ama yang mesti sila aku saja dalam ribet aku lepasan. Bisa sani-sani yang jauh lagi. Hah? Ya aku kan aku nak pakai jam kosir itu nanti. Sudah ya ini. Ya tamat deh. Mana gana? Gana sih yang bisa. Bye. Mana sih yang bisa. Saya agak ulat. Malu kan? Wayang kamu sekarang. Karena aku kan masih, bila masih masih nak ikhlas, nanti dah darurat toko-toko. Malay, mana aku? Amak abah mana kan nak kisah? Dama saya masih makan nak kanu mana kita dia masuk kanu? Nika bumi ni? Berapa hari semua ni aku? Berapa nama? Jawa nang upi fati mana kanu? Odau kararatun sasabi nang bule. Abad. Bila kita cakap sama sangka, nanti bumi korang furi, jangan korang. Bila kita nanti. Ambil bilat dalam dia, kita nak kita. Kita. Demas, demas. Oh, maafkan. Ma beri bantah. Ingkar ni mo? Beri mari bantah je. Urusi kalau selat je, ada ni. Tofi hai ni. Dafir, dafir ni dia tu beti kan aje ni. Tofi ni sedola mana ni toko hai ni, wan jam ni kalau selat aksi sufa. Baru cuma kulfi.
Ibashi silacere hojjet alatti jetten turre tambe alatti nawa piti dubacha turte mdi ibashi ti cirenojjet de turre mdi stofi kasalaratte nojjet danyenne ibashi taruguyan zamani ganama hinqorra stikere mena fichani dagelu vomale ibashi ni Acun suki tak tahu mana cuma ramal tiba di hafte. Ibashi, negesu. Ibashi. Hojjettu turte amma garuu kasalattiin hojjedhaa itti gadi baate amma hin jirtu barri isa alaas banaan uffata ishii ilaali maalee sareetti jedheeni kanan uffata ishii immoo ilaalume haa uffata ishii maal taa'een ilaala qoy caammaa iddoo kanaa qabdullee hin jiru caammaa ishii asii as iddoo ta'e karaa duuba kana keessa turte caammaa ishii hin jiru. Ufadi şey var ya. Bu borsan kendine budu varsa kese değil de bunu. Borsan işe de kendine kese yapattı. Ay indiyem de o kamera. Kaldı kalmadı tamamen. Kaldı hadi mani deyim. Teci istesine şey durup atan turreyi. Borsan ni. Dura uyuyakı zıka vurdu yer evi kendine evi. Kuna borsaan duwwaadha wayyaa ishii hin jiru barriinni alaas banaadha sa'aatii kana silaa barrii isa alaa maaltu banee kaareetu moo suuqii maal silaatu suuqii dhaqxitee silaa birrii nagaafatti turte kanan bitatteetu waan amma ammaatti bittuus maal qabdii miti ganama kana waan hojjettu bakka hin jirtu meega dibee ilaalu laata eebbashii. Waan jirtuuf hin qabdu isheen bakka. Hin jirtu bakka. Maama bashiina isa deemte. Galmaan kaatee sokkite. Barii kanaan kaatee deemte. Wayyaa ishii hin jiru as keessa ilaale. Caammaa qabdu caammaa ishii ilaale hin jiru. Taama deemtee rafte emti ishi booda iddoo ishee barbaaddee fidduun ilaale. Kaatee bilbilee himtu ijoolleetti lama lakkattu waan san beekamu bilbiluma bilbilisti akkam deffaari akkam nu deffarte isheen garuu qoye kan akkasitti hin deemtu mataa dhidhiibdi mataa bahatti gidduu kana gaa waan san mataa dhidhiibdi mataa bilbila faa bilbilti kana kana garuu irratti dhageera. Kan biraan maal ishii godhan damuza ishii nan kennafa waan isheetti balleessi hin qabu. Ishee reemne ishee rukunne ishee maangoon. Yoo deemtes weeldaa saraateenya kan biraan dhabaareen maa gochuu hin danda'u. Garuu ka'itii deemte amalakkatii kanaaf amalakkatuu hin barbaachisu garuu. Beekamu akka ofii ishii fedhishiitiin baddee bakka seeruun jechuudha ati nama seeraa waan taatee fi nama seeraa waan taatee malee kanaaf amalakkatuu hin barbaachisu. Bakka nama seeraa taatee seeraa ala deemu waan hin taane nama akkasii mana kooti ganama bariidha sa'aatii kanaanii baddee jirte beeksisi hin beekamu boru wanti dhufu waan ta'eef. Haa taamee.